Odoo ammeetiin yeroo Oromoon ayyaana Irreechaaf giddugaleessa biyyattiitti wal gahee jirutti giddugaleessa biyyattii lafa hedduu keessatti wal waraansi jabaan waraana bilisummaa Oromoo fi mootummaa gidduutti gaggeeffamaa jira. Humni qilleensaa biyyattiis drooniidhaan haleellaa raawwachuu jalqabe. Humni tikaa biyyattii hogganoonni olaanoo waraana bilisummaa Oromoo lixarraa gara giddugaleessaatti dhufanii waraana keessatti kallattiidhaan hirmaachaa jiru jechuun erga beeksisee booda humni qilleensaa biyyattiin ammoo droonii Bayraktar kan biyya Tarkii fi drooniiwwan Iraan irraa galaniif akkasumas immoo oomisha biyya Itoophiyaa kaampaanii Aerobeen kan oomishamu droonii biyyattii keessatti oomishamu dabalatee haleellaa qilleensaa garaagaraan raawwatameera. Gootummaa waraana kanarratti waan gabaasnu qabna nutti dhiyaadha. Yooyyaa akkam jirtu kabajamtootaaf dhaggeeffattoota maatii walabummaa Press. Kun miidiyaa keessan yeroo mara dhimmoota waayitaawwaf amanamootaan yeroo yeroon kan ittiin simbiraan geenyudha. Maarree kanneen chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe, like, share gochuun miseensa maatii keenyaa akka taatan gamaanumaan isin gaafanna. Odeessa keenya bal'aatiin yeroo Oromoon ayyaana Irreechaaf giddugaleessa biyyattiitti wal gahee jirutti giddugaleessa biyyattii lafa hedduu keessattis wal waraansi jabaan waraana bilisummaa Oromoof mootummaa gidduutti gaggeeffame. Humni qilleensaa biyyattiis drooniidhaan haleellaa raawwachaa jira. Wal waraansi waboo fi mootummaa yeroo ayyaana Irreechaa Finfinneef Bishooftuutti adeemaa turetti jawaachuun akkumatti fufeetti jira. Humni qilleensaa biyyattiis odeeffannoo humna tikaa nageenya biyyattii irraa argateen haleellaa kana giddugaleessa irratti fudhadheen jira jedhe. Ajajoonni waraana olaanoon kan lixaa fi giddugaleessa waraanicha keessatti hirmaachaa jiru jechuun droonii hedduminaan fayyadamaa jiraachuun isaanii dhagahamee jira. Wal waraansi guddaa godina Shawaa lixaatti gaggeeffamaa jiru kanaan qondaaltonni raayyaa ittisaa biyyattii lolicha keessatti lafoon hormaataa jiran lolli jabaa kan turee fi humni qilleensaa immoo birmannaa gochuudhaan wal waraansa deemaa jiru kanaan godina Shawaa lixaa aanaalee garaagaraatti droonii Bayraktar TB2 fi droonii kan Iraan irraa Itoophiyaan dhiyeenya kana galchite Muhaajirjaa kan jedhamu ammoo Iraan irraa Itoophiyaan kan galfatteen droonii dabalataa ammoo kaampaanii Aerobee kan jedhamu kan biyyattiin oomishtuuf dabalatee haleellaan kun raawwatame jedhame. Humni mootummaa qaamota waboo kana baawashanii jedhee waamu kana godina Shawaa kan mootummaa harkaa baasuuf tarkaanfii fudhataa akka jiruu fi ajajoonni waraanaa olaanoon hedduun lixarraa gara giddu galeessaatti dhufanii lolicha keessatti hirmaachaa jiru jedhe. Humni tikaa biyyattii kan baase yoo ta'u kanaafis haleellaa qilleensarraan akka taasifamu ta'e. Waboon ammoo gama isaatiin yeroo haleellaan qilleensarraa irratti fudhatamaa jirutti godina Shawaa lixaa aanaalee garaagaraa kanneen akka Jalduu, Amboo Coobbii, Ilfaatii, Abuna Gindabaratii fi Leebaan Jaawwee dabalatee lafoota hedduu keessatti giddugaleessa biyyattiitti marsuun haleellaa akka jiru beeksisee jira. Lolli ulfaataanis gaggeeffamaa jira. Haa ta'u malee maqaa waboo haleeluu jedhuun qabeenya uummataa fi namoonni nagaa tasa miidhamaa jiraachuus gabaafamaa jira. Gama biraatiin illee waraanni bilisummaa Oromoo Arsii Bahaa aanaa Zuwaay Dugdaatti humna diinaa du'aa fi madoon adabuun jira yommuu jedhu, waboon zoonii kibba bahaa aanaa Zuwaay Dugdaatti lola ulfaataa guyyaa lamaaf adeemsise irratti mooraa waraanaa gadhiisisee bakka sana injifachuu himee jira. Maqaa sakatta'insa shanee jedhuun qaama deemaa ture argadheera jechuunis ibsa. Akkasumas lolli kan biraan jabaatee ammoo lixa Shaggar aanaa Jibbaat keessattis waraanni ulfaataa uummata naasisee qaamota lamaan kana gidduutti taasifamu himame. Waboonis tarkaanfii waraanaa kana ilaalchisee ibsa kenneen injifannoo kootiin xumureen jira jechuun ibsee jira. Wal waraansi kun lixaaf kibbarraa hanga giddu galeessa Oromiyaatti kan jabaate yommuu ta'u, waboon gama isaatiin lola ulfaataa giddu galeessa keessatti hanga kibbaa keessatti adeemsifamaa jiru irratti keessattuu lixa Shaggar aanaa Jalduu keessattis taateewwan guyyootan sadan kana keessa taasifame diina hidhatan irratti tarkaanfii walirratti fudhachuu beeksisuun Jaalmarroon bara kana fiild maarshaalichi waliin lola Jibbaataa keessa seenuun isaaniis beekamee jira. Haa ta'u malee waboon diina koo barbadeessee jira yommuu jedhu mootummaan immoo deebii kennuurraaf qusateera. Kana dura immoo lixa Shaggaritti humnoota hidhatan barbadeessinee jira jechuun mootummaa ni yaadatama. Hayyee kabajamtootaaf dhaggeeffattoota maatii walabummaa Press haga xumura sagantaa keenyaatti waan nu faana turtaniif ulfaadhaas niin jenna.